ብስልነት ሲቸገር አይቶ ሆዱ ካረራ ምን ይጠብቃል ነገ ባኪራ? እንደው ሰው ለሰው ምንና ምን ነው እንዲህ የሚጨክን አንጀት ከኖረው። Isinitti tolee nashiidaan sagalee tiyya isinitti tolee? Yoo nashiidaa ta'e osoo ba'aa jeellee sunumatti tolaa bar, ni beena bar. Warra khayrii osoo hin dalagatin namni khayrii yoo dalagu itti gammadu jira bar. Bakka natti toltan, osoo ifi ittiin dalagin namni akka itti dalagu ka fedhu jira. Yaamtaniini zamaanuu erga heerumtee gali TikTokii irraa. TikTokii haala bareedaan fayyadamaa jira, haala badaan fayyadamaa hin jiru. Saniifuu wanti TikTokii irraa galuuf hin jiru jechuudha. Sagalee TikTokii irra dhabni nan teessisne duraanis ta'u. TikTokii namni yoo heerume namni haala adeemsatti deemu sirreeffata. Nama guddaa ta'a. Yaadni isaa jechuudha. Yoo duraan akka ijoollee ta'es akka nama guddaa yaaduu, bikka isa fakkaatu dhaabbatu, bikka jaartii namaa isa fakkeessu deemuu qaba malee dhiisanii galuu maal jechuudha. Namni akka itti fayyadamu, akka itti haasa'u, akka itti dubbatu sirreeffatu qaba. Akkasii maaliif jennaan, yaa'u gaafa bultii kee seentu akkasuma shari'aanis akkasuma si ajajjii, haalli itti bulmaataatis akkasuma waan ta'eef malee dhiisuu maaltu fide? Akkuma wanti ijaan sirreeffatudha malee. Akkasitti yaada isin galee. Oromuma qofa yoo wal fuudhee fi yoo wal heerume miidiyaa irraa galu, addunyaan guutuun miidiyaa hin fayyadamti. Miidiyaa jechuun jiruu fi jireenya kee miidiyaa irra baasuu dhabuudha malee, siree kee miidiyaa irra fiduu dhabuudha malee, wanta biraa wanta akkan jiru jechuudha. Siree kee miidiyaa irra fidna namni sirraa xiinxalaa, namni yoo sirraa xiinxale immoo namni maal irraa xiinxalee jechuu hin dandeessu. Ofii fiddee afamtee namni maaliif natti dubbatee jechuu hin dandeessu. Gameii taphadhu, namni hin jiru bar. Namni tokko hin jiru, guys. Akkanatti taa'u qaba. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Jirra, jirtu, akkami, nagaan fayyaa keessan? Egaa. Maal fakkaatu jiru jireenya haasaan ilaalee? Bareeda. Akkami, fayyaa, maal si fakkaatti, jirta jiraata? Nagaa, nagaa. Maa baddansi? Akkami, maal fakkaatti jiru jireenyi fayyaan haasaan ilaalee murtii maal fakkaatti? Bareedaadha sin jedha, dhageessu. Nagaa jira malee akka gaariitti. Bareedaadha. Nagaa jiraattee har'a keessa, maashaallah. Hin badde malee hin dhabamte daanedha. Abbaa manaa argannaan kutte. Maal, sagaleen hin jiru moo? Ee. Dhugaama. Fayyaa, maal fakkaatti jiru jireenyaa fi ani mataa abboo follow naa godhaa uummata kana. Manni kun follow naa godhu. Danda'u ganama namni gizee 8 gizee naga na gaafatu, naga namni ganama subii gizee naga nama gaafattan. Salaamu alaikum, akkam, nagaa, fayyaadha, fayyaa, nagaa, dhumatee bakka. Nagaa, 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 nama osoo nagaa nagni namni nagaa 8 si gaafatin nagaa 8 si dhabsiisa jechuudha. Uff, nagaa gizee hedduu nama gaafatina, namni osuma nagaa nagaa stressa keessa nama hin eexan, bakka takka gaa dhumatte, yoo haasawuu hin qabne immoo bakka nagaa ta'e jettanii deemuudha dhumatte. Wih. Akkami amma namni ganama buna isinii qixee. Buna sukkara ni qabaa? Siitee bunni siitee dhugu jirtaa barate amma siitee dhugu jirta. So akka dhugu jirtu siitee itti dhiisteetuma deemtaaf. Dhiisi deem jechuudha bar. Akkasi bar. Dhugu jirta maa siitee sin jaan nagaan qaba sin jeen maal inni sila? Woy gudii bar. Zamaanoo galchii. Kunoo fidee zamaanoo. Laa ilaaha illallah, warning qaba zamaanoon. Warning qabannaan ta'u. Aare zamaanoo adii adii teessee. Ayi anta akkam sirraa bareedee jira, maasha Allah, maasha Allah. Nagaami fayyaadha. Yaa Rabbi. Wallaahi jirra, maali warning qabda? Warning amma gamanatti nutti kannaniira. Siitu maal akkam taateeti yoo? Ibsaan mee? Rafuu jira wallaahi. Na duubaa dhuftee hojii mana. Hii? Waliin nan diringa na duubaa dhufte faayoona. Hayi, waan akkasii jiru dhiisee hayi maal taateeti? Wayi nama shakka. Ara hin jiru, jaartii isaa irratti በጣም ነው የሚተማመንብኝ waan akkanaan yaadu. Wallaahi. Taateeti. Hayi, dhugaa rabbii. Akkan duraan si fadhu wayitti himte. Yoo itti himu itti rakkoon qabu. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun, maal taateeti yaa zaman? Wallaahi maakiin leenca si kan nu deemti jaaniin na yaama. Leenca si kan nu deemti. Anuu leenca ergan heerume booda leenca waa arkeen beeku arkeen Wallahi. waan agarree wallaahi. Wallaahi leencaaf na ijaamne maakii. Obboleessa kee anuu leenca nagarreen siin jee, leenca nagarree, anuu leenca akaalii na dhufe malee leenca application sana nagarree an በአካል ያው አንበሳ አይቻለሁ። Waan arraboota wani Oromoo aman. Maakiin leenca si kannuuf si barbaadu jirti. Mee wallaahi jee. Wallaahi. Wallaahi. Akkasi fiidee dhufte jechuuti hafuura citee. Mijiyyoo namaatiin sin beeku yaa boosa yaa gabritti jee urjii arrabsee arrabse. Leencaa miti, aayiskiriima siif hin qayyililli takkan qabu waan. Hai, maal jette sila? Hai. Akkasitti waraabbiirra kaayyattee dhufte jechuudha amma. Bar dhugan baana wallaahi Oromoon gaabar dafi leenca si kan nu deemti amma. Deebii taphadhu, leenca sii kan nu deeman isaantu sii kan nu deemanaa miti. Surprise na godhu deeman isaa yaa ilaahi. Yaa Rabbi, ati qalbii nama hin cabsitu gaa. Surprise. Guys, tap tap godha. Qixaanni ibsaa hirribaa kaasuudha immoo. Wayi guud, akkamitti? Akkamitti wanni jaamu jiru deemteeti ibsaa dubuchee hirribaa qabdi. Guys, double. Double guys, dafa gaa qixaaxa gumna dhageessanii. Warri qixaaxa dhagee jira share godha guys. Dafa. Triple. Wayyaa Rabbi na sattare. Qixaanni ibsaa hirribaa kaasuudha. Yaa. Hirribaa Wayi kaasuu. Maakii ka. Namni numa babbareede qalama jiraami. Namni nama bareedee hin jenne. Wallahi bareedde maakii. Yaa waliin canaa kan nuti. Ta'u mihaan. Guys, wal qarqaarame, ani kaasu hirribarraayi. Qixaanni ibsaa hirribaa kaasuudha. Akkanumatti laa viidiyoo garagalchiteetuma achumaanuu akka inni itti rafu ni ilaala. Ara laa. Mana sireen achumaan ilaalu deemu. Guys! Guudi bar. Guys, tap tap godha. Mana sireen achumaan ilaallaa guys. Wallaahi maakii koo. Abaaboo lama dafa. Beetee miidiyaa irratti manni siree Bahuu qaba, siree bahuu qaba. banaa Har'a mee sirraa. nama leenca tokko, nama leenca samii koo welcome. Dafaa gaa. Triple. Jarri meedaaliyaa. Guys, wal qarqaaraa. Namni kakkatti hirribaa kee bareeda. Lubbuuf dhaqee mucaan. Triple guys. Ah. Yaa bu surprise na godhu deemuun isaa Sadiin dhugammaa baay'ee killee gargaara. cinaa kan deemtan. Ilhaam. Sagaliin keessanii maal godhaa jirtan taa'an? Sadiin baay'isaa tafa gamoo macarrasha irra kan nasa suuta yaanii awween beeka. Warra baallaaw. Nukureen Oromiyaa galatoomii. Adabamuu deemta osoo Nin baasa, keetii nin kana baasa, biraa qoomii baastee turre maal si jarjaranii. fakkaata? Maakiin jarjare. Wal qarqaaraa. Jarra kiyya tokko eessa kute? Adabbiin ibsaa hirribaa kan mana siree kan keessa achumaan nu barsiista. Adabbii babbareedduu. Du'een bada mana siree kiyya asirratti hin baasu. Adabbiin sadii. Adabbiin sadii maakii koo. Guys, wal qarqaaraa. Hai. Okey, kursii kan ta'e jaarsaaf. Booda akka waliin lolu. Ara rafaa jira sanii fi hin qabbanaa oowwaa akka nyaatu barbaada si galee. Haala. Namni baxara namni rahaa godhu jira. Wayi rahaa tan. Wayi zammeessi qofaa siree guddoo tana gubbaa kophaa rafa. Ishi jiruu kanaa tana wallaa. Wayi jiruu kophaatu wayi jiruudha bismillah. Wayyo. Namni baxiraan hin Maal jenne. kofaltisa garaa nama gubuudha. Si malee namni baxiraan hin jettu nama kofalchiste malee. Egaa namni baxiraana jira siree gubbatti faxara Allah. Wayi namni baxiraana jira wallaahi. Aboo guys. Fayyizamni Hamburgerra kiyya mooraalumallee natti hin godhu. Bilaashuma zammeeyyee zammeeyyee komantiin zammeeyyee zammeeyyee waggoottuu maal laa goote? Haatimaa na tolchute mana isaa gamaa. Qarqaaraa. Tap godha, share godha. Way qixaaxa kiyya kana way maakii qixaaxuma si qixaaxu silaa irra aruuza nama aruuza. Ayyaa wayya. Zamoo jara. Anta osoo harkaa waa godhachaa taphadhee maal si fakkaata? Haarifaadha? Ayyee tuuta gaa if eeggadhu. Jaarsaa waliin nan bulsini. Jaarsaa waliin nan bulsini. Gizee waa ciccirtu. Jaarsaa waliin. Ay dhugaa nama jaallee hin jiru. Wallaahi warra koomantii arra booda yoon aman. Wallaahi rabbi iznii naan godhin. Awwarruma koomantii naman. Taala. Okay, amma si moo'ee. Siif hin qixaatama. Ati Simmoo immoo qixaanni ibsaa best of deemtee three riba dha. qaba. Wallaahi wabillahi. Kunoo siif hin qixaatama. Siif hin qixaatama maakii koo. Okay, no. Best of three haa ta'u kan duraa Ayyee. waan ta'eef. Bakka best of three. Ha. Qixaata babbareeda. Abdee koo welcome. Tap tap godha gasa mooraalii na godha. Leenca jettanii na fiddanii leenca na garre. Wal qarqaaraa guys. Triple guys. Gizee sadiin baay'isu kanallee nama narra. Pallau! Pallau! Naa dhufe istaarri kiyya wayyoo wayyoo wayyoo. Aa wallaahi gurbaa kana aboo rabbiin narraa haa gammachiisu gurbaa kana. Dingatuma naa dhufa dingata. Aboo dingata si haa dhuftu dhufti. Shish. Maali zamme namaa si dhufe isa? Aboo tokko jira ka rabbi naa haa aboo rabbiin ah wayyoo way. Aboo si haa gammachiisu gurbaa ati amiin kee fuutee. Rabbiin akka fedhe qabanaan jeeqa. Sin harkoo ormaa kee nyaata godhuun beektu isa. Waa hunda bara asirra baasuun feene malee. Godhuun beekteetti. Eshi bakka waan jennaan. Best of three dha amma kana gisee moo'e takka takka guys. Aboo wallahi hamilee na godhan ishee. Aboo gurbaa kana. Aboo gurbaa meedaaliyaa kana. Ah. Aboo inumaa du'aayin nama hin beekne kanaaf qeebalamti sirriitti. Histii takka malee godhuuf jira. Histii takka malee. Wallahi. Garaa xaliila. Hin beekumi nama kanaa nama sani. Aboo si haa milkeessu. Libbii abba lama darbaa ola. Ganaadhaan dhumneeti mee du'aa hidhiis haa Hin gargare. dandeessa. Hin gargare. Mucaan amma miira keessa seenee. Bakka moo'ee jira jee akka dhaabbatu hin godhin. 100 Hai. Ganaa 200 naa kannaa ganaa. guys. Itti naa jamma. Ganaa. 200. Allamaa kee qanxuudha wallaahi mana keessa waan godhatti. Ambar dalagameetti dhufan sehee wallaahi nama dalagame. 200 guys. Libbii abbaa lama. Dhugaan nama inni kun ammaaliin gurbaa tokkicha san qofa na jalaa ajjeesa jaa. Guys. Ah. Kunoo irratti dawwalee gaa jiru. Hagarumatti si'a nama yaada namni tokko tokko hagarumatti hanqubaata kushinaa seente. Laa laa kan biraati. Amma namoota himu akkamituma? Kanaadha kan beekamne maakitii. No, maaliif yoo namoota illee walqixa taanaa beekte amma walqixa taana yoo namoota illee because takka si Ee moo'eetu jira. walqixa. Si moo'ee bakka guys wal gargaaraa please wal gargaaraa. Ani baate. Yaa Rabbi gaati. Yaa kanama addan baaf. As bira godhadhu. Yaa kan feemasaa fi nama aruusa jirullee adda nama baaf yaa Rabbi. Guys. Zammee keenya. Inni asitti bitaa godhadhu dhabe yaa. Haakim faxara godhuu ni beekti. Muyitiin godha akka shunkurtii giseen ciru. Mee ciruun an ciruu nama beeku akkatti ilaalee beeka. Maakii shunkurtii jirti wallaahi jaarsa faxara godhu. Guys. Yaa bugaa isin ammoo hinga. Mee mooraaluma kiyyallee eega. Simootee jettanii komantii jalatti ganaa ganaa abdii nama mursiisina. Gurbuma na jaalatu tokkicha sammee karabbi jecha akkatti support na godhu kanallee hamilee na jalaan cabsina. Please. Wallaahi godhuu ni beekti. Hammaa kintuun an nama faxara godhuu yoo wallaahi maa kichiruu ni beekti. An nama akkanaa wayisee gisee dura. Fataa na godhuu jirtaa naan jedhan komantii jalatti. Yoo ni fataa isin godhe maa fataa nan goone isin. Kummata kanaa kan naa guys please. Ah. Seenaa jijjiirama. Ara taarika qayyaraadha please. Qalbiin na caba dhugaa. Ah. Aboo gurbaa san rabbi narraa haa gammachiisu. Wallaahi. Maakiin faxara godhuun. Ibsaan rafu jira jaanii ibsaa jiran. Yaa'iin nan gahinaadha. Tokkummaan leencanaa kan ififuu solloqaan. Zamaanu si moo'ee Wayyee jira. Amma si adabamu. Na adab siifin adabama kabajaadha. Galatoomii adabbii kee tokkoffaan Allahumma salli ala hundumaan na adabamta garuu. Adabbii ammas tajaajila kan kennin haasifne. Adabbii laalteetu magaalarraa akkas goota. Ka maal jettu? Laalteetuma. Ka ibsaanis walitti nan buuf. Ay, waan isa Martoo ofirraa qaba. Walitti si buusu waan ursee na dabu. Way maatii koo. Hayyee akkana jee እንደ በግ ኑር ተብዬ ከጀው ስና jee. Sanfaa sirriitti sii jaa. Naan jee. Hayi silkii tiyya walitti yaa jamaa dhiifama gaa. Silkii talootu bitatte eessa taraatan? Kabariin qabdu tun. Taantu kabarii qaba. Saniif. እንደ በግ ኑር. Garagalee yoo maaliif fuula? Maaliif garagalta akkumatti fuula kan keetiin taphachaa jiramu? Akkuma fedhe na goota. እንደ በግ ኑሪ ተብዬ። እንደ በግ ኑሪ ተብዬ እንደ ምንድን ነው የሚኖረው? ያ የምድር ጨው ነህ ተብዬ ጣዕሜስ እንዴት ነው? ትፉፊ Qoy ittiin banadha. የኔ ባህሪ የኔ akkasitti. Biyyeen sun akkamis? Warri gowwaa baalee naan jettan nan arrabsina. Sii gowwaan.